Tunammoo ijoollee dubraa ta gammeet. Nu gar keenyatti ijoollee dubraa gammee jechuun warri kunini gamme isaanii gartam dubartooti tunini kunam sabbat qabdi tayyii jedhanii yookaan waan kana dub malee warri uwwakaan hin qabu. Dubartii jedhan kaani gar keenya waliigala Oromootti dubartii jedhaniini. Dubartii jechuun dubra jechuun taan nadheen gar keenyatti nadheen nam dhiirsi qabachuu taan dubartii warri jedhan sun yookaan nadheen jenna. Warri kun ammoo ijoollee dubra ta gammeeti. Ijoolleen gammee ammoo gaheen isii waan guddoo jira. Aadaa quraan datti bishaan datti yoo amma galma ijaaran kajila kana buuyyoo datti waan hedduu taati waan hedduu hojjetti warra dhaliin gargaarti aginneerumi warra dhaliin gargaarti gam biraatiin ammoo sabuu keessatti dhiirti wayaa isii akkan qabachuu hin dandeetti. Akka ammaa namni walti mammaratee wal qabatee maanii kana gara keenya dhowwa dubartoota kana. Kanaaf akkaatum safuu keessatti waan guddoo akkasii jira. Kanaaf dubrgammee jechuun warri kun dubrgammee. warri kun awwan dabballe ijoollee dabballe warri dhalu warra kan warri kun ammata isaanii dudduubii wad deemte
milikeet wayii qaban guulma jedhan guulma kan namni dhaqatu namni ilmi dhiira dhale namni ilmi dhiira dhale awwan dabballeeti awwan dabballeetuni dhiirsoowwan isaanii godhanii cuf waliin godhan yoo dhiirsi fakkeenya jila ba'u orooroo taanaan lichoo taanaan daannis taanaan waan hundaayyuu miyyuu unan miyyuu aananii kan unanillee warra kanaatti itti kenna galmi yoo jaaranii warri illee ni jaaraa dhiirtii dongoraa murtii quncee qunciftii isaan ammoo in jaaran jechuudha jil hundaayyuu waliin tolchan warri kuni warri beeta doorii kaan baallifu lubwar suniiti warri kun warran baallifu warra baallifu warri kun nadheeni war sun jechuudha kanaafi awwan dabballee waan taateef gaa'een isaan achi keessatti waan guddoo qabanii kanaaf gizee warri jiltochuu dhiirsoowwan isaanii waliin jil warri illeen wa qopheessaaf bun warraa qalee mana baasa qumbii warraatti itti kenna lichoo warraa gabbaasaaf yoo waraan ayyaani yoo horma korbeessi qalan warraa gabbaasaaf yoo orooroon baanii dhibaayyuu jedhan warraa gabbaasaaf warri kun gaa'een isaanii gaa'ee guddoo akkum dhiirti waan hedduu qabdu warri illeen qabachuu. Majitiyo arbore bacha gureyo tabade iti gureyo majitiyo arbore bacha gureyo majitiyo arbore bacha gureyo majitiyo tabade iti gureyo Bakaris. Majesa warro bade ho Majitiyo Machiara tu bade ho ay ay hey ho ay ay hey ho Majitiyo mirasa kube bade ho Majitiyo mirgudo warro bade ho ay ay hey ho ay ay hey ho Majitiyo sarfatana yo bade ho Majitiyo mirgudo warro bade ho ay ay hey ho ay ay Awan warri kun awan
awwala jechuun warra gadaa kaan warra waan gadaa kana warra gadaa kaan garte dubartoosun jechuudha. Kanaafi warri ammoo waan hojii gadaa ka hojjetan taan hundaayyuu warra waliin hojjetan jechuudha. Kanaaf gaheen isaanii gahee warra awwan dabballee karee bukaaniin garaagarummaa dhibiin qaban gada ta'anii waan jiraataniif malee waan warri hojjetu cufaayyuu isaallee ni hojjetan jechuudha. Kan jechuudha warri waan gadaan hojjetu yeroo dhiisowwan warraa jilabaanii bun warraa qalaa qumbii warraatti itti kenna lichoo warraatti itti kenna bokkuu warraatti itti kenna yoo waraana akka tasaa hormfaa qalan warraa gabbaasaa fi galmi warri injaara gahee warraalleen waan guddoo orma keessatti kan jechuudha. Wanni kun saqa jedhan haati dhiira cufin qabdi saqa kaan kattaan ammoo siiqe kun ammoo kalloo warri kun lamaan ofirra qabu kalloo jedhan kalloo waan jilaan tolfatan jechuudha. Yoo ilmaan maqaa baasanillee warri in keeyyatan jechuudha. Yeroo jila akkanaallee hin baanin jechuudha. Guulma kan kaafattanii guulma kan kaafattanii. Wanni kun milikeeti. Wanni kun amma nam dhiir dhale. Namni dhiir dhale amma sunini gar keenyatti hin beekamti. Ijoollee dhiira lam qabdi jechuudha. Lam qabdi. Nami ammoo hin dhalini hin midhaaffatu. Kan akkanumaan gargar baasan jechuudha. Baay'inni isaa kuni nama gisiin dhalte dubartii gisiin maanu dhiira gisiin dhalte dhiir garsiisa. Dhiira gisiin dhalte kan jechuudha. Inni biraa dhibiin hin jirtu.